Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu nagaa fayyaa jalatamtoota kabajamtoota hordoftoota shaasheetu baga naga jiraattan isiniin jedha. Hadhaa wanti isinii qabadhee dhufee waa tokko, wanni sunis waastaappiin keenna intarneeta malee akkamitti dalaga. Dhiyoo kana dhaabbanni waastaappii yookiin kan dhaabbata meettaa jalatti hojjetu waastaappiin iddoo kamittuu intarneeta malee akka isinii dalaguu danda'u ifa godhee jira jechaadha. Innis akkamitti akka inni dalagamu wajjumaan ilaallaa, nu faana bu'aa isiniin jenna. Asumaanuu shaasheetuub isa kana namoonni shaasheetuub hin beekne isa kana subscribe, like godhaa, waa hedduu as jalaa argattu isiniin jedha. Kanaaf irraa fayyadamaa, wantoota hedduu as jalaa barattu. Hammam takka wantoota argirraa walitti qabee karaa kanarratti maxxansa. Dhaqaa daawwadhaa, like, share, subscribe nu godhaa isin jecha. Amma kallattimaan gara waastaappiitti isin dabarsa. Waastaappii seennaa. Waastaappiin keenna isa kana. Waastaappii kana yoo seennu maal goona? Waastaappii kana sitiingii seenna jechaadha. Waastaappii yoo galle sitiingii as jirti. As gallacha bakka kana. Sitiingii kana irra yoo galle as sitiingii kana tuqna. Isa tuqnee gadi buuna. Gadi yoo buune isa kana storage data kan jedhu kana isarratti cuqaasna jechaadha. Isarra yoo cuqaasne isarra cuqaasna. Asumaan gadi buuna, gara dhumaatti kan akka gadi buuna, bakka kana dhumnacha, bakka proxy setting kan jedhu kana as dhumnacha. Bakka kana isa yoo tuqne as gubbaa dhumnee bakka kana on godhacha. On yoo goone asitti lakkoofsa barreessinu jira. Lakkoofsa itti galchuun itti galchitan jecha. Lakkoofsa kana itti galchitan yoo jettan save bakka jedhu sana tuqxan jecha. Lakkoofsa kanarra ergatee waastaappiin intarneeta daataa malee hojjeta jecha. Karaa kanaan biyyoota hunda addunyaa alama addunyaa hundattuu waastaappiin bilisaan akka nama fayyadu karaan banamee jira jechaadha. Daataa malee isinii fayyada, intarneeta malee lakkoofsa itti galche kanatti galchuu qabdanii isiniin jedha. Bakka kana dhuftanii save gootu. Save gootan achi booda daataa kan keedhattee itti banta. Daataa itti bante siif dalagaa jechuudha. Bifa kanaan hojjechuu namoonni bakka kun proxy settingiin kun isiniin baane waastaappii keessan update godha, haaromsaa isinii baa yeroo san isiniin jedha. Waan nu dhageeffattaniif galatooma, ulfaadhaa isiniin jedha. Fayyaa ta'a.